Keessoo keef deebii kenni. Keessoon keessa keessaa ni iyya ni sagaleessa. Jalaa ba'uu baatus namni ni dheessa. Miira isaa adoochuun waan hin dhageenye of fakkeessa. Eessatti of jalaa ba'uu of baqatanii keessoo ofii didanii hin boqotanii. Miliquun hin danda'amu boolla qotanii irriibaa nama kaasaa muganii hin dhokatanii. Ilaamee barbaachisaa fi barbaachiftu maaliif kanatu of jalaa callistu yaada siif qopheessitee qalbiin kee yoo wixxiftu. Ati ishee jalaa diddee eenyummaa nama biraa yoo ofitti uffistu. Keessoo kee jalaa diddee dibata nama biroo of dibdee maaf jiraatta haamilee cabdee maal qabaachuu feete of dhabdee maaf of simachuu dadhabdee hanga yoomitti jiraatta of sobdee nan beekaa cimina galaana haalaa waan baay'eetu jiruu namaa sakaalaa rakkinnis nama taasisa wallaalaa osoo hin beekin si kaachisa nama jala mataa si qabeetu waliin gadi siin waallala ta'us garuu of dhaggeeffachuudhumatu caala. Mee qabaadhu yeroo callisaaf tasgabbii waliin mariisisi hafuura lubbuuf qalbii keessoo kee ijaari dhaggeeffadhu yaada rabbii haalotaan hin liqimfamin moohadhu bira darbi. Dhugaan of gulaalii of argadhu keessoo kee waliin yeroo qabaadhu ciminaa fi hanqina kee sirriitti qo'adhu mul'ataaf kaayyoo keef xiyya kaahadhu nama hin fakkaatin eenyummaa namaa hin uffatin beekamaa jalaan hin mumul'atin na argaa na argaa jettee hin hiixatin suutuma suuta jijjiirramaa bulii waan hunda dura ofiin walii gali namnuu gahee dhalachuuf madaalliin ji'a sagali osoo qilleensa hin korin dura miilan deemuu shaakali keessoo kee si qofatu dhagaha yommuu isaaf deebii laattu sanumatu kaayyoo ta'a galatooma an Abarraa Damiseeti.